Humni poolisii Addaa naannoo Somaalee jiraattota aanaa Gooroo guutuu irratti dhohaasabante. Cinaaqsan keessatti namni 10 dhukkuba koleeraatiin qabaman. Lammiileen Jarman gannaa 4 dhufaa jiruutti hoogganaa haaraa filatuuf hiriira qabsiisaa jiraachuun himame. Akkam jirtan daawwattoota keenya kabajamoo fi jaalatamoo OMN raawwatu isiniif qabna oduu har'aatii waliin aan Faayizaa Iliyaasii. Humni poolisii Addaa naannoo Somaalee Harargee Bahaa Aanaa Gooruu guutuu Araddaanadhitti jiraattota naannichaa irratti dhukaasabanuun dhageame. Weerara kanaanis gama jiraattota irraa gootichi Aliyyii Abdallaa jedhamu lola kana keessatti hoggaa wareegamu humna addaa poolisii naannoo Somaalee irraa immoo 5 ajjeefamanii jiran Mahammad Fantaalee akka itti aanutti isiniif dhiyeessa. Guyyaa fulbaana 22 godina Harargee Bahaa Aanaa Gooroo guutuu Araddaanadhii bakka busaawaa jedhamutti waraanni humna addaa poolisii Somaalee hoggansa abdiilleetiin bobbaafame. Daangaa cabsanii seenuun uummata irratti dhukaasa cimaa banuun gabaafame. Weerarri humna addaa poolisii naannoo Somaalee daangaa Oromiyaa cabsuun lola baname kanaan hawaasa keenya irraa goonni Oromoo Aliyyii Abdallaa jedhamu wareegamuu maddeen addeessan. Goonni Oromoo Aliyyii Abdallaa lola kana adda durummaan hawaasa keenya qindeessee tooftadhaan lolchiisaa osoo jiru rasaasa humna addaa poolisii Somaaleetiin dhahamuun Araddaanadhii bakka busaawaa jedhamutti haala seena qabeessa ta'een wareegamuus maddeen eeran. Akka jiraattonni naannichaa Oromiyaa miidiyaa neetworkitti himanitti waraanni kun osoo uummanni ofirraa quba hin qabaatiin ergoota irraan seenuun uummata qophii malee dhukaasa cimaa irratti kan banani. Garuu uummanni keenya akkaa fi akka malettu yaalii ofirraa ittisuu godheen humna qindaawaa uummata keenya lafarraa duguuguuf daguudhaan lafatti qabe kana ofirraa deebisuu danda'uu isaanii maddeen ibsan. Hawaasni keenya Gooroo guutuu kan lola kanarratti jiraattota Araddaanadhiitiin durfaman tarkaanfii ofirraa ittisuu fudhataniin. Waraana humna addaa poolisii naannoo Somaaliirraa nama 5 galaafachuun injifannoo gonfataniiru. Kana malees akka maddeen ibsanitti waraana kanarraa namoonni madaa'anis akka jiran himameera. Kanaafuu weerarri humna addaa naannoo Somaalee kun kan duraan caalaa lola daangaa irratti labsuuf kan qophaa'aa jiru fakkaata. Kanaaf hawaasni keenya ammas lola kana jajjabinaan dura dhaabbachuun daangaa Oromiyaa dhiigan eegu irratti akka argaman jiraattonni Gooroo guutuu Oromiyaa miidiyaa neetworkitti himan. Godina Harargee Bahaa Aanaa Gooroo guutuu magaalaa Harargeetiin lolli kan itti gaggeeffame Araddaanadhii jedhama. Achi gaggeeffame lola kanarratti nurraa nam tokko jiidhee uummata irraa ammoo nam 5 wareegame lolli kun lola ho'aa ture. Nama 5 wareegame achirraa ammoo keenyarraa milishaa tokkootu wareegame lolli guyyaa har'a guyyaa 3 taasifame. Godin Harargee Bahaa Aanaa Cinaaqsan keessatti namni 10 ol dhukkuba koleeraatiin qabamanii yeroo ammaa buufata fayyaa keessatti argamuu dubbatan. Araddoonni dhukkubni kun baay'inaan keessatti mul'achaa jiru keessa Araddaan Ulaanula, Baaduu Elamootii fi Araddaa Duwwaata akka keessatti dhukkubni kun namoota hedduu hubaa jiraachuu dubbatan. Sababa dhukkuba kanaatiin ammaaf garuu lubbuun dabarte jiraachuu baattullee kanneen dhukkuba kanaan qabaman mana yaalatti ogeessota fayyaatiin gargaarsa barbaachisaan kan namaa fi jiraachuus dubbatan. Ta'us garuu hanqina dhiheessii qoricha fayyaatiin walqabate dhukkubsattoonni kunneen yeroodhaaf mana yaalaa akka turan taasifamanii akka jiran dubbatan. Araddoonni dhukkubni kun baay'inaan keessatti mul'achaa jiran keessa Araddaan Ulaanulaa, Baaduu Elamootii fi Araddaa Duwwaa takka keessa ta'uu akkuma gabaafnetti dhukkubni kun babal'atuudhaaf mootummaan daran haala mijjeessaa jiraachuun beekamaadha. Sababni isaa yeroo ammaa weerarri poolisii addaa naannoo Somaalee kan mootummaa federaalaatiin hoogganamu aanaa tana keessatti hawaasa akka malee tasgabbii dhorkeeti jira waan ta'eef akka yaada maddeen keenyaatti namoonni dhukkuba kanaan qabaman battalumatti gara mana yaalatti geeffamuu dhabuurraan kan ka'e guyyarraa guyyatti lubbuun lammiilee darbaa jiraachuun beekamaadha. Itti dabaluun namni kun akka jirutti mootummaan imaammata fayyaa hojiirra oolchuu dhabuurraan kan ka'e dhukkubni kun irra deddeebi'ee hawaasa miidhaa jiraachuus dubbata. Dhukkuba kanaaf xiyyeeffannoon yoo itti kenname malee uummata qe'ee jireenya isaanii gadi lakkisuun sababa mootummaa abdii illeetiin baqatee magaalaa Cinaaqsan keessatti qubate kanneen bakka takkatti fixuu waan danda'uuf hawaasni of eeggannoo cimsee akka godhuu qabu dhaamaniiti jiran. Weerara poolisiin addaa naannoo Somaalee uummata Oromoo irratti banteen walqabate dhalattoonni Oromoo Somaalee irraa dirqisiifamaa jiran dachaan dabalaa dhufuu dubbatan. Guyyoota 3 dura dhalattoonni Oromoo 2000 ol ta'an naannoo Somaalee aanota daangaa Jabuutitti argaman irraa godaananii Oromiyaatti seenaa jiraachuus dubbatan Usmaan Baay'eetu dhiyeessan. Weerara poolisoonni addaa naannoo Somaalee uummata Oromoo irratti bananiin walqabatee dhalattoonni Oromoo kumoota hedduutti lakkaa'aman kanneen naannoo Somaalee waggoota dheeraadhaaf jiraachaatiin turan humnaan dirqisiifamanii qe'ee fi qabeenya isaanii irraa buqqifamuun gara Oromiyaatti kanneen seenaatiin jiran guyyaa gara guyyaatti lakkoofsi isaanii dabalaatiin jira.
Halu makanan guyo tasadin duras ilman oromonano sumaliana le danga jibuti targaman dawale shinille fi aisha jiraman ke sajiracha tinturan ulul humni addanano sumale kan abdi ille tindurfamu ummatanano sumale tin awadai ke zatti ummata sumale kan ajjesa tinture ilman oromo tijechudan ululan dergagbota sumale kakasudan akkasan tarkam fidala toto oromo rattifudatanif ajajni kenname tinture jirame Umman Somalis obbule yankenna kannen awadai tajjefaman ummata keessantu gocha kananu rattira wachatin jira jechudan hatataman biyasani keessa dalatto noromo akabanu nu dirqisisani jechudan dirgages oromo tokko kannamo tachirra buqani dufan keessa targamu akkas jechun dubata sababu obbule yoo awadai rekka kanin lutee kanjiuni oromo fi sawal kalani somali wal kalam ke jiwan joona kanin waagin jinaan no somali da Kemudian jemputnya, baginda ini nama bukan kita boleh cetak ke dalam le, lama je asal jamin, apikala, sihir, apa semati error, pun di sini nanti kemalai jelek berdama, kabel mati, kampiaga madalah tuju abbau kerja polis kita kena tu kabel berlupa sejuk. Ammaaf naannawa dirreedhaawa lafa kiiloomeetira sadii magaalaa dirreedhaawaarraa fagaatu bakka qeeraa jedhamutti namoota 2000 ol walitti nu qabaniitiin taa'utti jirra kan jedhu namni kun guyyaa jimaata darbeerraa kaasee haga ammaatti hawaasuma naannawa saniitiitu waan qabuun nu gargaarutti jira malee gama mootummaa naannoo Oromiyaatiin gargaarsi tokkollee nuuf hin godhamne jechuudhaan komii qaban ibseera. Wallaahi wanni tokko jaalladha naannoo Oromiyaatiin. Nami dikeh mubahat tinggi tu, kalau ni orang mubahat tinggi ni cuma, alitnya aku mana lagi dah tiba kawan ni jadi bohong jero, waktu kali ni kawan show kilo jampi, berita warga hukum bahasa, cara dengan mana kerja akan show kilo jampi berapa kilometer sebiji hari ni berita warga. Magalah jalan kau kaya seti makina lapsi keruat capsi tadi mana keruan terkampi ratifudatte. Khabinin magalah jalan kau warna makina tanah gubeh maja cunna mote hidu hidati guraj ratu juratoni dubatan. Usman Abdullah ifakat yang itu sini fdes. Harga bah magalah jalan kau ti makina salam bas full bandar lama kumel maafi kurator balapsi keruat capsi tadi mature. Sawak keruan kharati tibati gubden wal kabati bulcinsi magalah jalan kau barakan derga gote hidu hidu ubira kute dah iman ulaga hidamu hingutin marak keru warin hari rok abdan jatun hida kajur dubatan. Hidam tu takkanin khasas dubarton nejra cuhiman. Hanggam mati namun nehidaman nurra hidatan amata makina gubanitin walitin kamne taufi. Sawak bulcinsi garasi badi maliman nehidati namadar buf derga gone hidu magalah sang khasab of dirk amu addeisan. Mungkin solbana nama walikamati Irina dan walikamati dan ayamah jole tak kapat jalan sama dengan ayamah dah hampir dan jauh mesti kata dia sudah kau ini tak ada berarti cuma yang kita segera ni kalau tulisan ni di ini kata kawan macam macam berada di sana permana nama ada di mana ulat asal ini semua jalan ini semua Irina tadi pun semua si Irina agaknya hampir dan majalah apa saja tadi cuma orang dia pun akan rancak dia itu. Jadi cinta bangun, okay jangan lupa cina, hari jumaat atau hari jumaat cina, Gama kanin kabinet calon kabupaten jolle wali tibafti ak isan jollo tasani fideni koracis nerti, kan isan kasajur tuwetau, abbotin jolle sani debar sani sirna namanya tu kan ti kan nuan birratanif, walgehi sosoba itibai sani, gana marrati le wali tik abam muhiman, matin hiram tuta ilman sani menhirat tirak ani wita gafatanitti, makina gubatte mata mata ti kafaltan, namota walin gubdanis nutti himajani hidam tota dirra kajran ibsan gocheron itti khutti khana kabinoni magalati raif boda debu ubanan keron hala khana nakke kachifti makan sani to kofara ti ha yonte ya abba roli se sidira mama tali hangi da amma se sidira debe to si abra hangi da bona wadiro pidio ala no tan sura hangi da khan kala o fidino ina isan hantau yiti Jadi ni sebenarnya semua nak tulis dunia jadi ni sini. Lo kalau ni lah tahu macam terkantung mereka macam yang dapat baca buku tu. Kudu ni cuma anali musa kati kerum magalah TV badi ya kenda umur mid agesi sahaja cunga bapa men. Sami celafati fi rako umat orang orang tiga haji kana derga gonya ni cah umur mid khayati agesi tani tujuan Abdul Salam Santu Desa. Umat ni orang orang syarafi deba mutmawiyane kalau tiga ragatin balal fatajram.
Ajojafe cungkursa umata oromo raga turefe gajurun umat nikenya obsafitachun akka dumfatiste garedan halisanif mijaye hundan mormi rage sajrum. Gudinota magalutafe anuta garagara kesati umatni oromo rakko esati agamami ofra kolachuf mormi garagara iyo godu mullata tureram. Gudina jimma ana limmu saka kesati guya kalesa ke romba diafi magala kendaun motuma balale fata ulusani madden kenya nani charram gabasani rum. Kerom gudina jimma Kerong godine olleg gelit am magala gimbi lemilek e sanu rabuk anif tum sadda god ajra chudub batan. Kerong magala ti karshi khuma dibato kofi khuma khuda tor bawalitik abun gali god ajra chudub batan itjaran yihun engeda akket yano tusinib yesan. Tarkamfi dalatto toromo nanno somale ke sajiratan ratte fudatamin lemilek e ofi rabukani rakkole gara graf saat laman bararu fi dendamachi sufo jileni gara gara e galamanirum. Tum soho a hawas ni romo biya ke saafi alati go chajru ke sati hirman nane ke ro romos mba ke kab olana dam. Ke ro ni godina uwella galita magala gimbiti argamanis uwan kabanira gargar salammile wukaanif taasani internetti. Hawasa dada maksufi kende sun antumma lammile saanif kaban mulli saajru. Kerun magala gimbi sambata ummatak e sarabu ke foji gargar sa hawasa uliti kabu hojjetanin kuyato koti karshi kumaribato kofi kumakula torba ol woliti kabun fakke nyuma ngudda mulli san. Malakni uliti kabamis kembangki hoji gamta oromyan ngeli taud ragan argan kan mulli su. Fakke nyuma ni kero gimbi kun baka brotis babalachu a kakabuf uamchi yaatiram gargar si hawas ni lammilik e sani rabu kanif taas sukun magaluta brotis jabate etu firam. Lamilian Oromo Somaliland magala wajale khaysa jiraatan rakko akkanam tutati khaysum meysati jiraajan. Lamilian kunne rakko tanakameti yitan abani dararama akkajirunis OMNT himan. Badri Yusuf akketti anu tisini pliyasum. Shira waliti buhinsa sirni wajane khara ergamto taisa ango tabulchin sananno Somalitin dan garratir alchen walkabate. Lamilian Oromo wajale khaysa jiraatan rakko chumtu khaysate akka argaman dubbatan. Somaliland di magala wacale khisati namoni walitibu insa kana fininsun lammile oromo naga miduf olola garagara gege surat tergamu. Akka lammilen oromo wacale khisajiratan janiti rakko nage nyafjecha managat bahus tehe tajajila wa summa argatan jirru. Motumma rakko jiru kana usuma argu fidagahu tapsisu hankatun isa yaddunuttu ume jiraju lammilen oromo wacijiratan. Hangga matis lammilen oromo heddun akkar ebaman dubbatu hawasni oromo Somaliland di magala wacale jiratan. Rakko khesa jiran kanak ama motumma itti iyatan dabu isani kan dubbatan lammilen oromo magala wacale khesa tergaman. Hawasni oromo khesa fi alat tergamu akka jirmatuf damatan. Bulchinsi Somaliland di nagenya bakatto tafi ummatanaga eguf wada gale hujirra olchuhan katunisa. Rakko jirudaran hammesa jira. Lammilen German ganna afran rufa jiru foggana haare filatu fhiriran. Filannu guya arra kagutu biya titi taasifah maajiru khana. Hoggana mabiyya bulta jiru Angela Merkel marsa afra fatif nimo atu jame tilmam si guddan kanname fi jura chudubbatan. Badri Yusuf gadbabasa BBC ketan tuznif liyasan. Lammilen German guya arra filannu fhiriran ra olan. Filannu biyo lesa gegge famaajiru khana. Chancellor German adde Angela Merkel. Marsa afrafafni injifatu jametil mamsi guddalla tame fijra. Adde Angela Merkel, parti isani Christian Democratist bakkabun, kadimama durguma parti social democratic irratahan, Mr. Martin Schulz, sagale wayyaban dursajiru. Duran presidenti parlama Europa tahun tajajila khanturan Mr. Martin Schulz, adde Angela Merkelif durguma cima tahu jamejra. Adde Angela Merkel erga bara kuma lamaa fi shan angottir fani khaase ganna kuda lamaaf biyyattii qixa sirrii tahen hogganuun muuxannoo horatan jechuunis faarfamaa jiru. Adde Angela Merkel filannichani injifatu yoo tahe ammoo marsaa afraffaaf aangoo qabatuun ganna afran dhufaniif biyyattii bulchuu jaamee jira. Paartiin sadaffaa AFD jaamu yeroo duraatiif paarlamaa seene ammoo dorgommii kanarraa qooda fudhataa jira. Paartiin kun jibbiinsa amantii fi godaantotaa mormuun cinatti sirna naazii durii leellisaa jechuun komatamaa jira. Paartiin kun injifata yoo tahe ammoo ilaalcha sanyummaa bifaa fi amantii irratti hundaa'e kana hojiirra oolchuun nageenya godina Awurooppaa booressaa jechuun xinxaltoonni sodaa qaban ibsaa jiru. Talagaa daawwattoota keenya kabajamoo fi jaalatamoo oduun irraaf qabnu kanuma fakkaata qophiilee OMN kanneen hafan waliin turtii gaarii.